jirra jirtu anaa dhufu jennee anaa dhufu. Mariin keenya hiikaa gobilii irratti xiyyeeffata. Hiikaa gobilii kana akkam hiikaa jirtu wal ilaallaa walitti agarsiifna jenneetu tole. Jalqabuudhaaf barbaachisummaa gobilii irraa kana yeroo gabaabduu dubbadheen isin walitti dabarsaa gara maamulaatti jechuudha. Mul'atan iskiriiniin sheer godheera iskiriinii isiniif. Sagalee koo akkasuma immoo iskiriinii koo gaafii gaafadhu sagalee keessa ammoo fudhatanii naa deebisaa. Dhageenyee fi mul'ata. Iskiriinii dhufa. Iskiriinii sheer ta'e hin jiru. Na biratti mul'ata. Mul'ata. Ni mul'ata. I don't know. Na biratti. Suuraan ni mul'ata ture amma gamas naannee malee. Screen, okay. Suuraan ni mul'ata ture. Screen and share godhu isin bira miti jechuun. Suuraan ni mul'ata. Amma ni mul'ata. Ni mul'ata. Sagaleen kan koo moo sirriidhaan ol ka'ee dhaabbattee dubbachuu sagaleen kan koo waan koo bal'aadha moo sirriidha sagaleen kan koo. Sama qulqullinaan qabu sagalee. Neetworkii kan koo addicha fiduu danda'a. Neetworkiin hin jirre jira. So gabaabseen akka ka'umsaa ta'utti hubannoo walii kennuun gaariidha. Hubannoo yoo walii kennine xiyyeeffannoon barbaachisaan kennama. Namni hojii kana itti gaafatamummaan hirmaataa jiru duraan durseetti ijoollee keenya biyya keessaaf biyya alaati. Dhimmi kun na ilaallata. Wanti kun faayidaa nuuf qaba. Kaa'ina hojii kanaa galmaan gahuu qabna waan dandeenyu goonee jettanii aarsaa kafalaa jirtan hunda keessaniif kabajatu mala jechuun barbaada. Warroota namoota seenaa dalagu jiran keessaa namoota fuuldura irra jiru. Waa'ee afaan kanaa gara fuulduraattis hayyoonni hedduun afaan kana keessatti jireenya isaanii aarsaa godhanii lubbuu isaanii kafalanii as gagaa hayyoota illee dhaloota itti aanutti dabarsuudhaaf gaheen isin taphataa jirtan gaheen isin gumaachaa jirtan akka salphaa hin taanetti laayyootti kan ilaalamne ta'uu mirkaneeffattanii xiyyeeffannoo gahaa fi atteenshinii guutuu isa jennan xiyyeeffannoo barbaachisaa kennuun gaarii akka ta'e hubachiisuun gaariidha. Hanga ammayyuu sababni walitti qabamuu dhabnee akkanatti wal qindeessuu dhabneef keessaa tokko hayyoota garaagaraa qindeessinaa deeggarsa garaagaraa nuuf godhamu waan garaagaraa jechaati. Hojii qulqullina hojii kanaatiif jecha namoonni hojii kanarratti hirmaachuu qaban namoota ogummaa kanaan gahumsa qaban jennee ilaalaa yaadaa waan tureef piroopozaala santu nu harkaa harkifachiise. Piroojeektiin kunillee akka yeroo ammaatitti odoo hin xumuramin akka turu sababni godhe keessaa tokko yaada akkasii qabannee deemaa ture san jechuudha. Ijoollee akkanatti fedhiidhaan waan danda'an hirmaachuu danda'an karaa wal qabsiisaati kallattii walii kaa'aa itti fufuu keenya odoo dandeenyu hanqinoota wantoota tokko tokko karaa ogeeyyiitiin haa ta'u yaada jedhu qabanneeti
hanga waliin qindeessi jiru keenya akka hanqina guddaatitti haa ta'u garuu immoo ammas karaa kanaan deemuu qofti nu fayyada galma barbaanne ni geenya odoo hin taane warra itti cichee kafaltii fi aarsaa barbaachisu. Keessaayyuu ijoolleen biyya keessaa intarneetii fayyadamu jiran intarneet akkasitti waa hunda fixu san danda'anii hojii kiyya jedhanii waan danda'an gochaa jiru. Kan biyya keessaa kan biyya alaa wanti kana itti gaafatamummaa dirqama qabna jettanii namoonni gahee keessan gumaachaa jirtan dhugaa dubbatuudhaaf kabaja guddatu isiniif mala. Uummata Oromoo biratti illee namoota seenaa hojjetaniif waan hedduu uummata kanaaf buusan warroota aarsaa lubbuu kafalanii afaan kana as dabarsan cinatti namoota yaada tamtu taatan jechuun. Yoo as bahee miidiyaa garaagaraatti dubbadhuu fi yoo iddoo affeerraa garaagaraa irratti argamu anatu hojjetaa jira jechuu osoo hin taane hojiin kun kallattii barbaadameen galma barbaachisu akka gahuuf kallattii kaa'uun ala isin bakka bu'ee akka dubbachaa jiru jala muree isinitti himuu barbaada. Piroojeektii uummataati, hojii uummataati. Hojii uummataa immoo kophaa hojjetamee galma gahu hin jiru. Sababni itti walitti yaamneefis kana walitti yaamneeti galma kana dhiyaachuu keenyaan hunda keenya gammachuu guddatu nu dhagahama. Googilii irratti yeroo baay'ee Google Translationii qofallee odoo hin taane Maayikiroosooftiin illee itti aana baay'ee gaaffiif dhiyaate manaajimentiif darbeera waan ta'eef Googiliinis waan dhufuuf itti qopheessuudha. Kana yoon jedhu injifannoonis asumaa to'adha rakkoon qabu. Wanti itti gaafatamummaa nuti fudhannee deemne injifannoo riikosti godhanii ta'a. Akka hayyuu tokkootitti akka ilma saba tokkootitti waan kanarraa eegamu nan godha jennee itti gaafatamummaa kana fudhannee sadarkaa kanaan gahuu keenyaaf kabaja guddatu nuuf mala jechuu kooti. Baay'ee kan dubbachaa ture piroojeektii Googilii kana irratti yeroo piroojeektii kun guddaan akkana intarnaashinaal ta'e innisheet ta'u yookiin immoo ka'u baajata miliyoona hedduutu ramadama. Garee ogeeyyii hedduutu taa'eeti hojii kana hojjeta. Nuti immoo odoo miliyoonni nu ramadamin fedhii keenyaan kakaanee afaan keenya sadarkaa kanaan gahuu keessatti seenaa guddaa akka galmeessine injifannoo guddaa akka ta'e hubachuun barbaachisaa. Waan kamuu hojjechuu ni dandeenya, galma gahuu ni dandeenya, waan barbaanne galmaan gahuu ni dandeenya jennee yeroo kaanee dhaadannoo akkanaan lafaa kaaneetiin jechuudha. Kuni qabatamni nuti amma irra jirru agarsiiftuu tokko odoo miliyoona nu ramadamin, odoo baajanni nuuf ramadamin, odoo qindoofnee bakka takka teenyee hojii hojjetin sadarkaa kanarra gahuu keenyaan injifannoo guddaa akka galmeessine akka injifannoo guddaa keessa jirru beekuun barbaachisaadha. Inni itti aanu afaan kun afaan Googiliitti yoo ol dabalame namoota muraasaaf hubannoodhaaf akka ta'utti yoo ol dabalame faayidaan isaa maalidha jennee ilaalu keessa gadi buunee ilaaluu hin taane faayidaawwan afaan kun yoo Googiliitti ol dabalame qabaatu muraasa isinii tuqaa kan iskiriinshootii ishee godhe keessaa fa'a tarree afaanota gurguddoo addunyaa yeroo ammaa addunyaan ganda tokko ta'uuf deemti. Addunyaan ganda tokko ta'uuf deemtu kana iskiriinii muut godhime namni baasa waan jiruuf muut godhe. Sagaleen kee dhaga'amu muut godhe sagaleen. Afaan keenya afaan addunyaa tokko dabalama. Addunyaan yeroo ammaa ganda tokko ta'uuf deemti. Ganda tokko yeroo ta'uuf deemtu san hawaasa addunyaa kana addunyaa walirraa fageenya garaagaraa keessa jirtu keessa taa'eeti hawaasni akka bakka tokko akka jirutti walirraa bitatu, walirraa gurguratu, afaan itti waliigaluun afaan waliigalaa, afaan saayinsii fi teekinooloojii, afaan qorannoo, afaanota gurguddaa ta'e wajjin addunyaa ganda tokkotti qabaniiti
afaanonni hedduu keessaa dubbisuu deemuu jecha afaan 3,609 oltu jira. Afaanota 609 ol jiru keessaa dhiyootti odoo waggoota 10 waggoota 15 keessatti afaan 3,000 ol ni du'a jedhamee qorannoo mirkaneessee jechuudha. Gaafa san uummanni afaan 3,000 durii moot godhimee moot godhii sagaleen kee jalaan jedhu jira. Yookiin immoo sirnaan moot godhama. Afaanonni 3,000 olii sun du'uu deemu hawaasni afaanota kana hunda dubbatu ni du'ee afaan jalaa du'a odoo hin taane fakkeenyaaf namoonni Ingiliffa dubbachuutti achi yoo galanii jedhan afaan ofii dhiisanii gara Ingiliffaa galu jecha aadaa warra Ingiliffaa, aadaa warra Ingilizii, safuu warra Ingilizii, seenaa warra Ingiliziitii achi makamaa deemu waan ta'eef warri Ingilizii galee afaan ofiitiif afaan gatta jechuun seenaa keessa fuudhee waan hunda gatta waan ta'eef tooftaa garbummaa keessaa tokko afaan biyya tokko sabni tokko biyya takka garboomfate yookiin immoo maal godhe biyya takka garboomfatte yeroo jedhamu keessaa ijoon jalqabaa afaan saba sanii jijjiiru jechuudha. Afaan saba sanii jijjiiran jechuun seenaa safuu waan hundatu saba saniititu geeddarama jechuudha. Achi booda afaan sanii hordofee. Kanaafuu fakkeenyaaf afaan arabaatitti odoo kagallu taateeti safuu seenaa amantii maal waan hundaayyuu arabaa fudhannaa waan ofii isaa deema jecha sabni kun. Kanaaf afaanota gurguddootti uummata achi oofaniiti afaanonni xixiqqaan keessaa akka du'u godhamaa jira jecha. Kana itti yaadameetuma hojjetamaa jira jechuudha. Kanaafuu sabni keenya rakkoo akkanaa keessa akka hin buune aadaaf safuu sirna ofii afaan ofii akka gateeti gara addunyaatti hin dabalamneef gahee keessan taphataa jirtu jechuudha. Kun hojii jalqaba hawaasa keenya gara addunyaatti dabaluuf godhaa jiru keessa seenaa jalqabaati waan guddaa akka ta'e hubachuun barbaachisaa. Xiyyeeffannoo akka kennuu dandeenyu faayidaa kana yoo sirnaan hubannee afaan keenya afaan addunyaatti dabaluu jechuun hojii fanuu uumaa ilaaluu danda'a jecha namni. Fakkeenyaaf feesbuukiin amma afaan hojii godhee hojii namootaaf uume Keeniyaa fa'a irratti Ingilaandi fa'a irratti ijoolleen muraasni hojii argataniiru. Sun waan tokko dhalootaaf illee carraa hojii uumarra. Garuu immoo wanti hunda caalu wanti hundaa olii sabni kun afaan ofii qabatee gala jechuun seenaa safuu sirna qorannoof qo'annoo giddugala waan hundaa ta'aati dhufa waan ta'eef namoota uummata keenya addunyaatti dabalan keessaa seenaa horra galmeeffataa jiru jecha nuti. Kanaaf jabaachuutu nurraa eegama. Xiyyeeffannoo guddaa kennuutu nurraa eegama jechuudha. Yoo kana jedhu jireenya dhuunfaa hin qabnu miti. Jireenya dhuunfaa illee hin jiraannaa daabboo fa nu barbaachisaa waan garagaraa nu barbaachisaa. Kanaaf illee tattaafataatii yeroo keenya argannetti xiyyeeffannoo kennina. Sadarkaa dhaabbilee idil addunyaatti googilii irratti afaan hojii ta'e jechuun dhaabbilee idil addunyaa akka meettaa kana irratti feesbuukii hiikuuf irra kan ture silaa yeroo kana jechuudha. Akka tiwiitarii akka yuutuubii irratti dhaabbilee garaagaraa irratti afaan hojii ta'aa gaafa deemu afaan hojii yeroo ta'utti dhaabbilee san keessatti afaan keenya nama afaan keenya to'atu qacarata jecha dhaabbileen gurguddaan kun karama daarektii namootuma afaan kana to'atu iyyuu odoo qaxaran namoonni muraasni keessaa qaxaramaniyyuu dhalootaaf carraa hojii uumaa deemna jechuun kun faayidaa afaan keenya ol guddisuu keessaa isa dabalataati. Itti aanee immoo hawaasni biyya keessaa hawaasni biyya alaa hawaasni qo'annoof qorannoo saayinsawaa garaagaraa irratti bobbahee jiraatu afaan kamiinuu waan hojjetamee jiru gara afaan oromootti jijjiirachuu fakkeenyaaf afaan chaayinaa yoo deemee jedhee afaan chaayinaa beekuun dirqama natti mul'isuu danda'a jechuudha. Afaan chaayinaa dirqama yoo amma yeroo kanatti odoo chaayinaa deemeeti jechoota ittiin walii galuun waa bitadhee gurguradhu waan ittiin bakka wayii buluun qabaatuuf beekutu na barbaachisa dirqama jecha. Garuu immoo gaafa afaan googilii ta'e afaan googilii hiikamee xumuramee qulqullinaan kaa'ame beekuun dirqama natti hin ta'u. Sababni isaa achuma koonfartii godhachuu danda'a waan afaan oromootti itti dubbatu kas kileentii yookiin namoonni achitti nu tajaajilan waan ta'eef afaan keenya tajaajila daangaa kamiinuu qaxxaamurre afaan keenya odoo daangaan tokko hin jiraatin biyya barbaanne ittiin tajaajiluun ittiin bituuf ittiin gurgurachuu qorannoo saayinsawaa fi idil addunyaa ittiin taasisuu jechuudha. Fakkeenya kanaati yoo fudhannee jennee fakkeenya dhiyoo kana yuunivarsiitii Wallaggaa keessatti yuunivarsiitiin Wallaggaa afaan Oromootiin qorannoo saayinsii kamiin afaan Oromootiin
qorannoo saayinsii kamiitu afaan Oromootiin hojjetamee dhufe gara addunyaatti gadi lakkifnaa paabilish goona jedhaa turaniiru. So kanaafuu yeroo gabaabaa qabna yeroo dheeraa fudhachuun barbaachisu qilleensarra turre waa hedduutu jira jecha afaan kana guddifneeti sadarkaa addunyaatti ol dabaluun. Kanaaf namoonni hirmaataa jirtan kun warroota seenaa hojjechaa jiru keessa waan taataniif galataaf kabajatu isinii mala. Gaaf tokko seenaan waa'ee keessan odeessaa adeemsa wal hubachiisuu dandeenya. Kan hafe achirraan darbeeti wantoonni ka'uu qabu. Bu'aan isaa kana erga jennee booda hiika akkamitti hiikamaa akkamitti hojjechaa jirra waan jedhurraa gabaabseen waan tokko isinitti agarsiisa. Yeroo ammaa hiikaan keenya sadarkaa waliigalaatitti kana irra jira. Argaa jirtuun iskiriinii sheer isin mul'ata. Ni mul'ata. Ni mul'ata argaa jirra. Sadarkaan nuti irra jirru sadarkaa yeroo ammaatitti 243 kontribuushinii irra jirra. 243 kun 300 fageenyee jennaan uummataaf paabilik ta'uu deema jechuudha. Uummataaf paabilik ta'uu deema jechaan uummanni akka itti tajaajilamuuf gadi lakkifama. Fakkeenyaaf Amaariffaa fudhadhamee amma Amaariffii 300 afaan baajanii meeqaa itti ramadamee waggaa 10 darbaniin dura irra hojjetamaa ture 320 irra jira. Isaan garuu garaagarummaan guddaan nu gidduu jiru isaan tiraansleeshinii baay'ee hojjetanii jiran jechuudha. Nuti tiraansleeshinii baay'ee hojjennee vaalideeshinii irratti xiyyeeffanne. Vaalideeshinii irratti xiyyeeffachuun sababni isaa maali yoo jettan namni maaliif vaalideeshinii xiyyeeffate kan jennuu fi ijoolleen keenya hedduu akkuma dubbataa jirru fedhiidhaan bakka jira irraa intarneeta waan qabaniif hirmaataa akka jiran ogeeyyii afaaniitii miti irra baay'een isaa jechuudha. Ogeeyyii afaanii waan hin ta'iniif jechoonni akkaataan hiikaa waan ulfaatuu fi isa hiikame mirkaneessuu irra deddeebi'insatu baay'ata jecha. Kana jechuun yeroo ammaa filannoowwan nuti qabnu sadii beektaa tiraansleeshinii jira. Sadarkaa beektaa kana irratti afaanichi yaalii irra jira jechuudha. Fakkeenya jecha nuti asitti galchineeti yaalii itti goonu gaafa gadi lakkifamee uummataaf jedhee fakkeenyaaf Oromoo language jennee Ingiliffaan jenneeti asii sarchii yoo goone Ingiliffaan akkanatti hiikaa kamtu sirriidha mirkaneessa uummataaf gaafa paabilik ta'e kanatu hiikama isa jedhu konseptii isaati jechuudha. Kanaafuu asitti amma tuqaa hin qabu waan ta'eef isa tuqaa qabu kanneen ignoor goonaa jechuudha yeroo mirkaneessu. Tuqaa sirna tuqaalee eeggannaa akkasuma immoo kamtu guddaa kamtu xiqqaa ispeelingiin guddaa fi ispeelingiin xiqqaa amma fakkeenyaaf ispeelingii asitti elliin xiqqaadha oo guddoodha. Kanaafuu kan asitti ilaallaa kan asittis jira kunillee jira kamtu sirriidha kamtu sirrii miti jedhu walii galatti sirna tuqaaleef kan nu biraan qabne isa kana ta'a jechuudha. Afaan Oromoon immoo maqaa waan ta'eef filataa kana sirrii ta'e kana kunniin immoo sirrii miti hanqina qabu jennee sammiit gooneeti siistemii yeroo dispileey godhu bifa sanii akka dispileey ta'u order goona jechuudha. Kuni sadarkaa beektaa sadarkaa uummataaf gadhiifamuuti yaalii irra jiraachuu mirkaneessaa jirra jechuudha. Asitti vaalideeshinii kana irratti kanatu heddumate isa dura ilaalaa turre keessaa namni baay'een isa akkana hiikame kana sirrii miti jedhaati tokkoffaa koompitiishinii jira lakkoofsa hiikaa turreef hojjetaa turre san ol baay'ifannee yoo jedhe namni hedduu fedhii akkasii qaba baay'ee hojjanna jechuudhaaf kuni dogoggora jechuudha. Dogoggora seenaa hojjechuu hin qabnu. Kamtu sirrii miti amma amazing ajaa'iba jedha. Ajaa'iba ka jettu kunuu sirriin barroofne jechuudha. Kanaafuu dogoggora ka jedhu incorrect ka jedhu kana goona jecha. Ajaa'iba ka jedhu hudhaa qabdi. Afaan Oromoo keessatti sirna afaanichaa kaapitaalaayizishinii guddeessaaf xiqqeessa hubachuun barbaachisaa waan ta'eef adeemsisa ilaallaa. Kanaafuu incorrect gooneeti bira dabarraa jechuudha. Isa kanallee yoo ilaalle jennee adeemsa as gubbaa kana jiru fakkeenyaaf hiika jettu jalqaba qubee xiqqoo eegalteerti. Kanaafuu hiikaan eegalullee qubee xiqqoo eegaluu qaba jecha. Kanaaf inni ka jedhu iyyuu dogoggora jechuu jalqabumaayyuu. Inni ka jedhu dogoggora waan ta'eef gara biraa deemuu nu barbaachisu jecha incorrect goonee darbuu qabna jechuudha. Haala akkasiitiin mirkanaa'utu nurra jira. Haala akkasiitiin mirkaneessina. Fakkeenya umriin kee meeqa isa jedhu how old are you jedha. How old are you ka jedhu hundinuu small waan ta'eef asittillee umrii ka jedhu kanallee guddaa fayyadamuu qabnu jecha. Guddaa ta'uu qabu. Small ta'uu qaba jechuudha.
Sababni isaa ka as gubbaa irra jiru irra hundoofna. Dhumarra mallattoo gaafii qabaa kunis qabaatu qaba garuu haa ta'u garuu dogoggorri qubee waan jiruuf incorrect jechuudha. Haala akkasiitiin mirkaneessaa deemna jechuudha. As birattis konseptii wal fakkaatu jechuudha. Baan xiqqoo irraa jalqabu qabdi. Haala kanaan kaallee eellee maal hundinuu ka gurguddaa ta'e kun hundi dogoggora jechuudha. Bifa gubbaa irra jiru kana ilaaluu qabna. Small letter waan ta'eef jechuudha. Kan hiikaa jirru akka ofii feenetti odoo hin taane haala gubbaatti nuuf kennameen gaayidii taana yookiin immoo qajeelfamna. Haala akkasiiti inni itti aanee jedhu tiraansleeshinii keessatti jecha. Tiraansleeshiniin waan ulfaatuuf kanaaf namni baay'een nafaan kan diduuf jecha. Namoota nafaan didan jechoonni caaseffamni hima tokko keeyyata gaalee wantoonni garaagaraa hiikaa isaan garaagara waan ta'eef akkaataa ingiliffa irra jiru qofatti kallattiin hiikuu odoo hin taane caaseffama afaanii seerluga afaanii beekuuf hubannoo nu gaafata jecha. Waan hin beekne iskiippii goonee bira darbuu danda'uudha qabna jechuudha. Amma seenaa saba kanaa sadarkaa kanatti ol guddisaa jirra yoo ta'e nuti immoo seenaa saba kanaa keessatti hirmaanneeti xurii dabaluu hin qabnu jechuudha. Waan hin beekne bira darbuu qabnaa jechuudha. Amma fakkeenya let us have kiki jedhu kana kikii tana hin beekon yoo ta'e iskiippii jedhee bira darbuu qaba jecha. Maaliif abbaan ka ogeessi yookiin immoo hayyuun na caalaa beeku waan itti dhufuu danda'uu fi haa inni hiikuu malee ani baay'ee dhimma isaa dhiphachuu nan barbaachisu jechuudha. Kan biraa immoo fakkeenya kana yoo fudhannee jennee asitti kaapitaalii irraa ka'ee asitti illee kaapitaalii adeemsuma saniin gara afaan oromootitti jecha sirriitiin yoo hiikne jennu kaapitaalaayizeshinii keessatti fayyadamuu qabna jechuudha. Dhuma irratti mallattoo tuqaa hin qabu waan ta'eef tuqaa ittiin goonu jechuudha. Adeemsi nu hubachuu qabnu kana hiikaa hiiknu kana keessatti ijoo xiyyeeffannaa gochuu kan qabnu tokkoffaa waan hin beeknee fi waan sirriidha jennee ofitti hin amanne raawwachuu hin qabnu dhiifnee bira darbuu qabna. Maaliif wanti nuti hojjechaa jirru kun waan salphaa miti jechuudha. Hawaasa keenya akka addunyaatitti gola Oromiyaa hunda keessa jiru bahaa jira, loqoda bahaati jira ka Harargee, loqoda Wallaggaati jira, loqoda Arsiiti jira, loqoda Booranaati jira, Guji jira, Shawaatu jira. Kun hundinuu yeroo nuti hiinnu jechi nuti fayyadamnu hawaasni hundi jecha irraa hubachuu danda'u. Jechi nuti fayyadamnu haala mana keessa baranneeni jechuudha. Calenneetuma akka nutti fakkaatetti fakkeenyaaf ijoollee baha Oromiyaa yoo fudhannee jenne saftii alada maal jedhaa hiikaa turan jechuudha. Keessaa balleessaa dhufne malee jechuudha. Achirraan darbee namoota sadarkaa ofii isaaniitiin lakkoofsa hedduumessuuf maal jechuuf odoo duuka bu'anii hin hordofin caleedhaniituma mirkaneessuu irratti xiyyeeffatanii lakkoofsa ol guddisaa jiran kana booda gara ugguraatti deemna waan ta'eef of eeggannoo barbaachisaa jechuudha. Kan nuti gochuu qabnu of eeggannoo guddaa ta'uu qaba. Hojiin hojjechaa jirru hojii salphaa miti. Carraa isin argattan kun carraa salphaa miti. Carraa argattan kana keessatti hawaasa keessaniif waan bu'aa buusuu fi waan faayidaa guddaa qabu buufnee darbuu nurraa eegama. Waan nun barbaachifneef waan humna keenya olii wajjin dhiphatuuf dirqama hin qabnu. Wanti nuti gochuu dandeenyu waan dandeenyeef kontribuushinii gochuu dandeenyu irratti kontribuushinii keenya gochuudha. Xiyyeeffannaa hubannoo walii kennaa deemnu haala kanaan ta'a. Ciminni jiru fi hanqinni jirullee fakkeenyuma amma kaasaa jiru kanaanii yeroo gabaabaa keessatti hayyoonni barnoota olaanoodhaa hedduutu dabalamuudhaaf yaada qaba. Ni dabala isaa wajjin marii gochuutti deemna. Karaa waldaa barreessitootaatiinis wanta qindaa'aa jiru jira. Hojiin kun gara xumuraa irra gaheera waan ta'eef of eeggannoo guddatu nurraa eegama jechuudha. Hawaasa keenya akkanatti gammadee miidiyaa hunda irratti waa'ee gammachuu afaan ofii qaamni afaan kana sappoortii godhu deeggaru odoo hin jiraate afaan kana sadarkaa kanaan gahuun hawaasa keenyaaf injifannoo guddaadha. Isin immoo injifannoo kana qaamaa itti hirmaataa jirtan jennee yoo dubbannu ofii keenya hawaasni akkana gammade kun yeroo gabaabaa booda gadhiifamuu deema wanti waan ta'eef wanti gadhiifame kun hawaasni keenya nu gadduu hin qabu jecha. Hawaasni akkanatti hin gaddine xiyyeeffannoo
jabduu kennutu dirqama nurraa eegamu xiyyeeffannoo guddaa gochuu qabdanii hayyoota illee hin dabalannaa fooyya'uu qaba baay'ee fooyya'uu qaba hiikaan baay'ee gadi bu'ee jira. Hiikaan keenya sadarkaa nama saalfachiisu jechuu dandeenya. Namni haganaa hirmaateeti namni yeroo 240 ol hirmaanneeti 200 naannoo 200 isa mirkanaa'e jechuudha. Hiikaa irratti xiyyeeffadhaa bilis hiikaa irratti akka xiyyeeffannu hiikaan ol ka'uu qaba. Dogoggora illee haa qabaatu hiikaan yoo ol ka'e faayidaa qaba. Sababni isaa filannoo qabaanna jechuudha. Mirkaneessuudhaaf filannoo qabaanna. Isa mirkanaa irra deddeebi'uu faayidaa nuuf hin qabaatu. Jecha baay'ee hojii baay'ee hojjechuuf hin dhiphatina. Hojii xiqqaa hojjedhaatii hojii qulqullina qabdu akka hojjettan ibsuu barbaada. Waan ani hanqisee fi waan dabalataa yaada dabalataa gaafii illee yoo qabaattan waltajjii isinii kennaa harka baasuu dandeettan jechuudha. Garaa jala qabdutaniiti. Kan gaafachuu barbaadu. Itti fufi. Anaadha miti. Kan gaafachuu barbaadu. Gaafadhu dubbachaa Tole ulfaadha. Yeroo fakkeenyaaf fi tiraansleeshinii jalatti isa dhumaa beettaa osoo hin taane isa lammaffaa vaalideeshinii osoo hin taane isa dhumaa hiika san irratti redendensii fakkeenyaaf jechi jalqabaa tokko namni tokko yoo dogongoraan kan hiiku taate yeroo lammaffaa deebi'u deebisee ni fidaa miti. Maaliif jennaan dhiirar ta'uu isaa yookaan wantichi sun hiinni sun sirrii ta'uu isaa dhabuu isaa cheeggoonee deebinee sirreessuudhaa fi lammaffaa fidee hogarate akka sirreessinuuf oopshinii gulaata iskiip jennee bira qoluu qofa osoo hin taane. Okay. Validation irratti. No, validation dhaan translation word phrase keessatti word and phrase isa dhumaa. Okay. Okay. Amma fakkeenya hiikaa kanarratti fakkeenyaaf amma fine thanks leaves me kajiisa jiru kanarratti jechi kun yoo fakkeenyaaf afaan oromootti namni tokko translate godhee jiraata yoo ta'e inni translate ta'e sun yeroo fakkeenya natti fidu hiika isaa faana natti fida. Inni isaa sun akka carraadha namni sun dogongoree jira haa jennu. Isa barbaadee dhufee akka oopshii filannoo nu agarsiisu jechuufi. Sirreessuudhaaf fakkeenyaaf hiriiriidha qaba yoo taatu yoo dogongoree. Valideeshinii kanaaf fayyadame dhaabbatichi wanta an hiikee jedhee sitti agarsiisa waan ta'eef inni an hiikeeti jedhee si biratti yoo sirrii ta'ee si fakkaate correct ka jettu kanaaf filattaa yoo dogoggora hiikameera jette immoo incorrect filattaa. Wanti yeroo kamiinuu amma fakkeenya zeniin kun jirti sana booda ka jedhu kun sirriidha jedhee namni baay'ee yoo filatee jedhee siistem irra gala jecha. Isa namni baay'een caalatti filate maaliif kuni public projectidha. Dirqama responsibility dirqama hin qabu dhaabbatichi maaliif public gadhiiseera sirriitti galfachuu dhiifne fedhii hawaasaa irratti hundaa'a. Hawaasichi afaan ofii sirnaan galfata jedhee waan eeguuf jechuudha. Kanaaf opshinii valideeshinii kan nu kenneef kanaaf amma dakatti garaa jalatti bakka tiraansleeshinii filannoo akkati jettu kan hin qabnu jechuudha. Okay. Ibsa. Okay. Galatoomii hedduu galatoomii dhaga'ama miti sagaleen koo. Dhaga'ama. Dhaga'aan jira. Okay. An normally amma reefan dhagaa ammanis joinii godhe. Please akkaataa kamiitiin translation kanatti hirmaachuu akka danda'utu naaf ibsite wanta gochuu danda'us toon godhee suuraan irraa eegamus toon bahee natti tola. Mee isa kana tokko waan qabsiiste natti tola. Mee sagalee kan kee qulqullina qabu irra naa deebi. Okay, procedure akkaataa kamiitiin akka joinii godhee translation sana akkanii suuraan irraa eegamuu bahuu kan danda'uuf maal gochuu kan qabu procedure isaatu natti himtee kana barbaadini yeroo dhiyootti anas dhaga'e waan ta'eef. Hirmaachuudhaaf akkaataa gaa'idii akka si godhan barbaadde? Yaa. Jechaa jirru kana yoo nu argaa jiraatte ta'e kana asirraa Google Translation seenaa. Google Translation irratti kan dhufa. Translation keessa waan argannee fi kontribuutii seenaa jechuudha. Kontribuutii kana keessa seenneeti asiin seetii si mudata.
Seetingii jira. Seetingii isa keessa seenneeti laanguweejii kana keessa seennee laanguweejii filanna jecha gadi buuneeti afaan Oromoo bira kan jedhu jira. Dakatti akkaan filadhee banatti filannaa yeroo filannee danuu kanarratti nu agarsiisa afaanota jiran amma an afaan Amaaraallee filadhee waan jiruu fi afaan Amaaraa irraa afaan Oromoo kana filattu jecha isin warreen afaan Oromoo hojjetan yoo beektaa translation kun amma teesti gochaa jira jecha siisteema hojiidhaaf gadhiisuuf teesti gochaa irra ji'a tokko dura dhaabbatichi afaanota 25 sadarkaa beektaa irra geesseera baran hojii jalqabsiisa ibsa baaseera yoo argitanii jiraattan sadarkaa beektaa kanatti jechoota itti galchaa jecha Ingiliffaa itti galchaa jecha afaan Oromoo ni dispilay nu godhu sirrii moo sirrii miti ka jedhu mirkaneessina jechuudha. Fakkeenyaaf Oromoo jenneeti Ingiliffaa akkana barraa yoo translate kan inni jalatti nu agarsiisu isa namoonni hiikan jechaadha. Amma filannoo namoonni hiikan nu agarsiisa asitti. Oromoo kan jedhu akkana Ingiliffaan barraa afaan Oromootii yoo barraa garuu isa kanatu sirrii jechuudha. Isa sirrii ta'e isa magariisa laayikii goona. Isa kaan inni kun amma fakkeenyaa kun Oromoo jedha Ingiliffuma jiru fudhatee dogoggora. Inni kun Oromoo jedha kunis Ingiliffuma jiru garuu tuqaa bira kaa'eera dogoggora. Kun immoo afaan Oromootiin barreessee ka'ee tuqaa bira kaa'eera. Nuti tuqaa gubbaatti hin galchine waan ta'eef tuqaa hin barbaachisu jecha dogoggora jechuudha. Kanaafuu inni sirrii isa kana sammiif goona jecha siisteema irra galmaahaa jecha dogoggorri fi inni sirriillee. Valideeshinii irratti isa namoonni hiikan kanatu sirrii moo sirrii miti isa jedhu nutti agarsiisa. Ni filannaa jecha kun sirrii miti jechaati mirkaneessina jecha akka gubbaa jiru sirna tuqaaleedha. Fakkeenya akkaataa itti filatte qubee xiqqaan jalqabee asittis qubee xiqqaan jalqabeera maal hiikaan isaa immoo erga xumura irratti illee sirrii tuqaalee sirrii ta'uu mirkaneeffannee booda hiikaa jecha kanaa sirrii moo sirrii miti isa jedhu mirkaneeffanneeti sirrii ta'uu yoo ta'e sirrii yoo dogoggora ta'e incorrect jennee galmeessineeti next jenna jechuudha. Yoo hin beekne iskiip jennee bira darbina jecha waan hin beekne waan ta'eef. Inni translation illee konseptii wal fakkaatuun jecha gubbatti nuu kenname kana hifa nuu kenname qubee guddaa qubee inni eegalee ilaaluu eegalee sirna tuqaalee kaapitaalaayizeshinii isaa akkasuma immoo hiikaa isaa sirna afaan Oromoo hordofee akkaataa nuti dubbannutti akkaataa Ingiliffaa irra kaa'ame odoo hin taane akkaataa nuti dubbannutti hiikutu barbaachisaadha jechuudha. Haala kanaan hojjetama. Yoo na hubattee jiraatte, yoo na argattee jiraatte namoonni hedduu akka hubachuu qabdaniif jedheen irra deebi'ee jechuudha. So gaafii yoo deebi'ee jiraatte, yoo deebine itti fufiitti gammadee. Okay. Thank you. Magalee. Deebi'eera? Eeyyee. Galii kan baay'ee dhagahu. Nagaleera. Kabiraa. Yaada tokko kennuu darbaa. Sagalee kee muutu godhi injifannoo. Tole galatooma carraa kanaa kennaatti dhaga'ama miti? Dhaga'ama. Galatooma waan guddaadha wanti mari'achaa jirru kuni jalqaba irratti dhuguma warra seenaa hojjetudha. Namoonni as keessatti hirmaachaa jiranii. Waan biraa waan kana hojjechuudhaaf nuti potenshaala guddaa qabna. Baay'ina qabna waan guddaa qabna. Akka Oromootti namoonni hedduun danda'u ture garuu xiyyeeffannoo itti kenname namoota muraasa dhamaatii hedduu taasisanii irratti namoonni hedduun keessatti hirmaatanii hojjetan jechuun hin danda'amu. Ammas taanaan tokkoon keenya namootatti yaada kana irra keessumaa namoota dandeettii waan kana hojjechuu qaban nama kudhan namoonni waan kana hubanne too bira qaqqabsiisne ammallee namoonni bira hin qaqqabne huban qabne jiru. Waan ananillee naquun nameeffan isin hin jedhe. Namoonni agammaa waan kana hojjechuu danda'an hin dhageenyanii jiruun. Isaan biraan aga abdisaan qophaa isaa hojjechuu deeme namni Oromoon kun qabu hedduun isaa hayyuu jedhamu 10 osoo hojjeteera ta'e waan torbee tokkotti dhumu ture jechuudha. Aga inni hojjetetti osoo hojjetame. Kana biraaniin hayyoota afaanii agam akka qabnuu fi maal hojjechuu akka danda'an dhuguma piraaktikaali arginee jirra hojii kanarratti. Hojii hagam barbaachisuu fi guddina afaan kanaatiif. Hagam akka seenaa hojjechuu ta'e seenaa namoonni itti wareegaman galmaan ga'uu osoo qabaannu hayyoonni afaanii hirmaannaa isaanii baay'ee gadi bu'aa ta'uu isaa agarree jirra. Asumaan illee namoonni gara afaanii kana jiran osoo obbaranii kanatoo yaadachiisne gaarii ta'eetoo jiru. Gaaffina ni qabu afaanonni amma kallattiidhaan afaan Oromootti hiikuun nama rakkisan jiru. Afaanota amma saayinsawaa fi teekinooloojii ta'an kana amma jechoota wanta kompiitaraa kana waan kana kana bisaan hiikuuf illee yaada yeroo tokko nan argaa hardweer sooftiweer wantoonni akka kanaa waan akkanaa jiru akkamaa goonu wantoota kana akkamaa goonu akkamitti
hirmaatamuu danda'a kan jedhu gaaffii goota sirtoo naa deebistan akkamitti hirmaachisuu dandeenya akkamitti waal ta'uu hin danda'u akkamitti waal ta'uu danda'a kan jedhu asirratti hayyoon nafaanii namootumti mul'ata namootumti hayyoota faayii ta'an kun otoo hirmaatanii isa kana otoo isaan ofii isaanii hojjetanii nuti akkasii isaaniif dhiisnee waanota sasalphaa kana hojjenne amma beeknu amma dandeenyu qofa otoo hojjennee gaariidha. Amma gara dhumaatti gaa jiru qulqullinni hundarra akka barbaachisu dubbatamee ture. Amma beeknu qofa otoo hojjenne gaariidha. Hayyoota faanii otoo karaa kanaan hirmaachisu karaa qindaatiin nyaachisuun danda'amee waan gaarii jedhee tana fudhadhanii hin dheeressuuti baay'ee galatoomaa jechuun barbaada. Okay, Duri. Duri, sagaleen kee? Okay. Nagama moo akkas? Jiru? Jira. Jira, na biran jira. Nagama hin biratti? Een dhagama. Kan dursee galatooma akka mul'atan jechuu barbaada. Isaanii hunda keessaniif galatoomaadha. Anis akka hirmaattotatti carraa kan argachuu kootitti itti gammadeera. Gaafiin an gaafachuu jalqabu barbaadni jalqaba. Biyya kana posti gootee turte appilikeeshinii wayii crowd source kan jedhudha. Mee garaagarummaan appilikeeshinii sanarratti hojjechuu fi Google Translate irratti hojjechuu garaagarummaan isaanii maal akka ta'e tokko irratti reaaktii gootee barbaada. Garaagarummaa? Crowd source kan jedhu jira appilikeeshinii guyyaa posti gootu tokko garaa buteen ture. Ordii isaa fi isarratti dalaguu fi Google Translate irratti dalaguu garaagarummaan isaanii yookaan jiraatanii osoo xiqqoo achirratti naaf ta'e. Inni lammataa immoo loqoda irratti wanti jiru akkanatti kaadatti kan input kan ta'etu jira. Isa sanii akkamitti akka sirraa'uu danda'u osoo jiraate. Fakkeenyaaf amma postii godhan ture kan nagahee fakkeenyaaf akka loqodatti isa cinaa yookiin bukkee yookiin maddii kan jedhu tokko isa kana keessaa akkamitti akka loqoda kamtu irra filatama ta'e osoo xiqqoo akka irratti gootanii barbaade galatama. Loqoda kamii akka fayyadamu gaafa jedhu. Crowdsourcing appilikeeshinii Googleeti. Appilikeeshinii Google jechuun Googleen dhaabbilee 200 ol qaba, dhaabbilee hedduu qaba. Afaan translationii Google kunillee isaan keessaa tokko sister companyidha. Afaan yoo sadarkaa wayii irra gahe hiikaa eegalee hiikamu kana yoo sadarkaa wayii irra gahee jedhee crowdsourcing irratti gadi lakkifama. Crowdsourcing afaan qofa hiikuu miti, imeejii garaagaraa, suuraa garaagaraa, sagaleedhaan illee sagalee hiikaa sagalee illee irratti itti deemna jechuudha. Afaan Oromoo kana hiikaan kun inni barreeffama kun hojii irra oolee jennaan sagaleedhaan illee hiikutti darbina jechuudha. Gara fuulduraa hojii hedduutu nurraa eegama. Itti gaafatamummaa kana yoo fudhannee itti fufuu kan dandeenyu ta'e wantoota hedduutu achirra jira jechuudha. Saniifuu sadarkaa afaan tokko sadarkaa wayii irra gahee jedhee yoo jedhe achirra dabalama. Daataabeezii tokkocha dubbisa jecha. Daataabeezii yookiin kuusaa giddugala Google Translation fi crowdsourcing tokkocha dubbisa. Inni application inni Google Translation irraallee hiiknee crowdsourcing irraallee hiiknee tokkochuma ta'a. Garuu immoo moobaayilii irra yeroo fayyadamnu Google Translation irratti xiqqoo iskiriinii bal'atee koonfartii dhabuu danda'a. Akkaataa itti hojjetamu nutti mijachuu danda'a. Garuu immoo crowdsourcing irratti appilikeeshinii waan ta'eef salphatti hiikuudhaaf yookiin immoo mirkaneessuuf haala salphaa qabaanna jechuun isa irraan darbeetis intarneetni yeroo baay'ee yoo intarneetni saffisni intarneeta keenyaa gadi bu'aa ta'e hanga sequeensii walitti fufee haga 100 fa'a yoo intarneeta daataa adda kunneeyyuu haga 100 vootii yookiin immoo mirkaneessuu hanga 100 yookiin hiikaa hanga 50 yookiin 20 lakkoofnee garuu hanga murtaa'eef riikaardii nu godha jechaadha. Daataabeezii irratti adda kutaati intarneeta salphaa hojjechuu akka danda'u yaadachiisuu fi inni loqoda durattis kaaseera. Loqoda akka sadarkaa mana barnootaatii yeroo baranu. Kana jechuun jecha naannoo Wallaggaa keessatti qofa beekamu yoo ka fayyadamnu taate
inni Arsiidha, inni Harargeedha, inni naannoo garaagaraa jiru hawaasni keenya afaan keenya sadarkaa waan ta'eetiin sadarkaa barbaachisu irra gahee jiru waan ta'eef jechoonni nuti fayyadamnu naannoo tokko qofa nu harkaa daanga'uu hin qabnu jechuudha. Hiikaa fayyadamnu keessatti. Akka hawaasni hundi nu hubatuu danda'u jechoota waliigalaa akkasuma yeroo tokko tokko jecha naannoo keenyaa qofa fayyadamna yoo ta'u taate naannoo biraatti jechuun safuu ta'an jira jechuudha. Fakkeenyaaf isa lixa Oromiyaatti bukkee jennu baha Oromiyaa yookiin kibba Oromiyaa odoo dhaqnee bukkee jenneeti arraba jechuudha. Arraba guddaa jechuudha. So akka mana barnootaa yeroo barannu fayyadamaa turretti hanga dandeenye hiikuudha. Ammas wanti jala murree walii himuu qabnu waan nutti ulfaate yookiin waan shakkine bira darbuu qabna jechuudha. Seenaa keessatti waan hin taane galmeessinee bira darbuun barbaachisaa miti jechuudha. Kanaafuu wanti nuti hojjennu hedduun isaa ka siisteema irra akka galu gochuudhaaf waan sirriitti itti amanneef beeknu irra ta'uu akka qabu loqoda yookiin looga isa mana barnootaatti barataa turre ta'uu qabaa jechuudha. Keessattuu jechoota ergisaa naannoo Shawaa, naannoo Ba'a Oromiyaa, Lixa Oromiyaattis darbee Oromiyaa tokko Oromiyaatti yeroo baay'ee jechoonni ergisaa baay'ee jiru waan ta'eef jecha ergisaa odoo hin taane jecha afaan Oromoo barbaadaa fayyadama. Fakkeenya akka duratti isinii kaasee ture safti yoo jenne Baha Oromiyaatti sirriidha. Sanbata xiqqaa jechuudha. Alada yoo jenne sanbata guddaa jedhama beekamaadha hawaasichi beekaa jechuudha. Garuu immoo uummanni Oromoo kana fayyadamuu qaba jennee siisteema irra galchuun dogoggora guddaa jecha. Dogoggora seenaati jechuudha. Kanaafuu of eeggannoo guddaa nurraa eegama. Odoo uummanni keenya sanbata xiqqaa, sanbata guddaa yookiin dilbata, wixata, kibxata odoo jedhu odoo kana qabnu isa ergisaa isa biyya biraatii dhufe itti galchuu qabnu adeemsa akkasii akka gootan gochuu barbaada gaaffiidhaan. Garaa qabu moo? Gaaffii naa kennite moo? Gaarii. Eenyu ana? Gaarii. Naa kennite? Nagaamaa? Galatoomaa pilaatfoormii kana nu qopheessuu keessanii fi anillee ogummaa afaan irraati baay'ee fagoollee ta'u. Sagalee xiqqoo qaba. Waan kanaan dura muuxannoorraa yeroo barnoota hojii faana wal qabatee wanta arginu jira. Kanarratti hundaa'ee pilaatfoormiin kun gaariidha yaada. Garuu wanti nama yaaddessu immoo wanta tokko hin jira. Fakkeenyaaf abdiin sila kan jettee yeroo baaldee goonu namoonni hedduun baaldee yoo godhanii inni sun akka irra caalaa ta'etti fudhatamaa yookaan akka waaltaa ta'etti fudhatamaa kan jedhu ka'ee ture. Tarii an fakkeenyaaf akkuma sila odeessite jechoonni dhiyaatti baay'inaan beekamanii namoonni baaldee godhan sun gara dhiyaarraatti baay'inaan irratti hirmaatanii jechi sun baaldee ta'ee hafa kanaaf immoo itti fayyadamutti fufaa jechuudha. Akkuma kana gara dhiyaalli yoo deemne akkanatti ta'uu danda'a yaada. Kanaan bisuudhaaf tarii jecha waaltaa ta'e fayyadamuudhaaf ogeessi irratti hirmaatee akkaataatti itti cheek godhee kiroos cheek godhanii yookaan immoo wal bira qabanii mirkaneessuu danda'an irra deebi'anii akkatti mirkaneessan ogeeyyiin biraa jechuudha. Isa kanaaf pilaatfoormii addaa uumuun yookaan immoo siistama addaatti fayyadamuun ni danda'ama laata kan jedhu karaa ogeeyyii karma keessanii karaa teekinooloojii kanaa ni danda'ama laata kan jedhu yaada nan qaba. Irra caalaa immoo wanta kana waalteessuudhaaf hirmaattonni namoota akkamii ta'uu qaba. Akkuma kanaallee nama affeeruu irratti select yookaan immoo filannee otoo namoota irratti affeerree gaariidha kan jedhu yaadan qaba. Fakkeenyaaf jechuun sila yaadni tokko ka'ee ture. Warra jechoota teekinooloojii wajjin wal qabatan, fayyaa wajjin wal qabatan, maqaa biqiltoota wajjin wal qabatan kanneen namoota achitti dhiyootti jiran. Fakkeenyaaf jechoonni aadaa keessatti baay'inaan hin beekamne jiraachuu danda'u bakka biraatti. Warra kana ogeeyyii yookaan immoo jaarsolii kanaan dura turan irratti hirmaachisuun hagam wanni bakka qabaa kan jedhu karaa warra fayyaa namoota fayyaa ta'an irratti hirmaachisuu irratti
even kaawwan jechoonni fayyaa wajjin qabatan meedikaalii yookaan jecha afaan Ingiliziitiin ifaadha garuu afaan Oromoo fi afaan warra Habashaa kana wajjin walgituu dhiisuu danda'u. Isuma kana namoota gurguddaa akkaataa kamiin kontekstii isaa eeganii hiikuun danda'ama kan jedhu hirmaattota kana keessatti hirmaatan filannee amma ta'e otoo affeerra ta'ee gaarii kan jedhu yaadan qaba. Yaadni qabu kana diingata wanti ifaa ta'uu qabu jiraate abdiin isirratti yaadannoo kan ta'e yaada. Waan dhagame itti fakkaata abdiin. Xumurattee? Okay. Wal jala deebisaa deemuu hoyyaa sa'aatiin keenya deemaa jira. Ogeeyyii hirmaachisuudhaa fi wantumti hojiin kun hagana dheeratee hagana tureefu ogeeyyii hirmaachisuudhaa fi piroopozaala barreessinee hayyoota afaanii, hayyoota seenaadhaa, hayyoota teeknikaa, ijoollee teeknikaa, ijoollee teekinooloojiidhaa, akkasuma immoo ijoollee ogeeyyii fayyaadhaa, ijoollee jechoota amma fakkeenya jechoota teekinooloojiidhaa, jechoota madaqfamuu qaba, dirqama madaqfamuu qaban fa'aatu mul'ata. Jechoota akkasii irratti illee hojjechuudhaaf akka tolan garee afaanii, garee teekinooloojii, gareewwan hayyoota garaagaraa of keessa qabu hundeessuu fi hirmaachisuun barbaachisaadha ta'ee waan mul'ateef wanti nuti gochuun nurraa eegamu deebisii bilbila. Gochuun nurraa eegamu maalidha jenneeti piroopoozaalii qophaa'ee qaamni dhimmi ilaallatu nu qarqaaraa jennee hanga waajjira mootummaallee deemnee hawaasa keenyaanis deeggarsa nu godhaa dhimma kana callinnee haala kanaaf ilaallu hojiin qulqullina qabu haa hojjetamu ogeeyyii hirmaachifna jennee lafarra harkisaa akka turreef kanaaf piroojeektiin kun silaa hiyyoota qilleensarra oolee jira wanti hagana nu harkaa harkifateef tokko isa jechuudha. San akkuma arginu kana warra fedhiidhaan hirmaataa jiru malee warra kaan dirqamaa ittiin finnu dhiyoo kana hayyoonni garaagaraa hirmaachuudhaaf fedhii argisiisaa jiru. Dhiyoo kana amma hayyoota barnoota olaanoo wajjin yuunivarsiitii Finfinnee fa'aa irraa kan waliin babba'an yuunivarsiitii garaagaraa irraa hayyoota hedduu of keessaa qabu kan jedhan amma walgahiidhaan affeeraniiru. Walgahii isa irratti hirmaanneeti garee kana dabalaa jechuudha. Amma gareen hundaa'e kun cimaa deemaa karatti wal qajeelchaa deemna. Namoota barbaachisu gara garee kanaatti finnaa. Haala saniin kaappabil godhaatiin hojiin kun akka sirratuuf adeemna alatti baajata hin qabnu hayyoota barbaannu kana yeroo takka as koottaati bakka kana taa'aa hojjedhaa jechuu hin qabnu afaanichi afaan waajjira qabuu miti afaan giddugala waa'ee afaanii hojjetu qabu miti. Kanaafuu dirqamni nurraa eegamu akka ilma saba kanaatitti waan carraa argame kana gara fuulduratti tarkaanfachiisuudha. Dogoggora illee taanaan dogoggoruma amma jiru kana akka gadi bahu goona achi booda dhaloonni ni sirreeffata yeroo isaa eegeeti adeemsa akkasiitti jira jecha kanarra hubannoo walii kennuun barbaachisaadha. Gaaffii itti Shangoo. Okay. Maqaan kiyyaa Shangoo jedhama. Abdiisaa na beekaa. Warri kuwwammee biyyoon hin beekne dhiifama naa godhaati. Ani gaaffiillee miti akkuma yaadaatitti waan tokko lama kaasuu barbaade. Tokko wanti kun namootuma dhuunfaa yookaan fedhii dhuunfaatiin kan eegalame gaaffilee keessattuu amma waajjira moo eenyu kaasesanii deebii gahaa akka argatan osoo dhaabbanni mootummaa namoota beekamoo ta'an ulaagaalee garaagaraatiin ulaa caalbaasii yookaan ulaagaalee baasee kontiraata kennee yookaan ofii qaxaree hojjechiisee sirna saniin siisteema san guutatee deemuu danda'a ture. Garuu wanti sun hundinuu hin jiru. Warroonni waan kana hojjetan akkuma isin beektan warrootuma fedhiin hojjetanii. Kanaafuu afaan kun bara kana keessatti hojiirra haa oolu jennee yoo tattaaffii godhanii hir'inoonni keessa hin jiran jechuu miti. Hir'inoonni parsantii 50-60 yoo nu dabree kaafee throw time kun jalqaba wanti dhumaati waan hin taaneef osoo itti deemameetu maal waan jedhame yaada jedhu inni biraa qabxiin nama kaasee amma reef googilii irra seenee olaalu translation nama Abdiisaa nu mul'isu sun baay'ee xiqqaadha. Akkuma 40-50 keessaa sun baay'ee xiqqaadha. Walgahii kanarraa hadhatti maal qabannee baana waan jedhu irratti yaadni ani kennuu barbaadu. Akkam goonee translationii kanaa torbeedhaan 2-3-4 as deeman ji'oota as deeman keessatti ol kaasuu dandeenya yaada jedhudha. Yaadni an kaasuu barbaade tokkoffaa maybe Abdiisaa qofatti yeroo baay'ee waan kana posti godhata namoonni hedduu akka wakkaa tiimii wayii gurmaa'ee hojjetaa jirutti laaluu danda'u manni badhee jiru akkam goonee irra deebinee hawaasatti beeksifnee hawaasni badhee jirullee akkam goonee akka irra hirmaatu
namni hundinuu gabbayeetii akka hirmaatu gochuu dandeenya yaada jedhu irratti tokkoffaa osoo viidiyoon hojjetamee kilippiin garaagaraa keessattuu anamma dhuguma dubbadhe akkamitti akka kontribuutuudhaan amma reef seenee seeraan laale jechuudha. I think nama waa dubbisee danda'u ta'anillee yoo laalu yoo namni nama mul'ise malee namni kamiyyuu deemee Google godhee translate godhaa jedhee namni kamiyyuu hin beeku jedhee amana nama akka gofi arge jechuudha. Kanaafuu kilippiin bareedaan tokko osoo daqiiqaa takka asirra hojjetamee akkuma nama advertisingii akkami akka translate godhan osoo hojjetamee gabaaf dhiyaatee keessattuu namoonni sooshaal miidiyaa irra beekamtii qaban waan kanarratti akkami akka translate godhan walganii yookaan bakka jiranii sooshaal miidiyaa ofiitiin osoo advertise sirriitti godhamee irra hojjetamee yaada jedhu qaba. Yoo akkas goone translation amma abdii isaaniitti cinqamu kan haga tokko 100 keessa ol seensisuudhaa fi carraa wayii osoo uumeetti deemne yaada jedhuuf yani kanuma dhaamuu barbaada galatooma. Baay'ee waa'ee gaaffii ka'eetii fi hayyoota hirmaachisuu qaamota garaagaraa hirmaachisuu jedhuun takkaan deemne fakkeenya dhiyoo kana waajjirri tokko hundaa'eera gara mootummaatiin giddugala qorannoo afaanii jedhanii giddugala aadaa Oromoo keessatti isaaniinis wajjin dubbataa jirra. Odoo carraan argamee jedheetii garee biraa hin finnu garee amma jiru kanarraa hirmaachisaa garee biraatti dabalatti deemna. Kanaafuu carraawwan argamuu danda'an keessallee akka jirtan ofii keessanillee quba qabaatuun gaarii. Lammaffaa immoo xiyyeeffannoo kennuu fi hojiiwwan qulqullina hojiiwwanii irratti xiyyeeffatamaa yoo deeggarsi wayii argamu taate uummata keenya biyya keessaa biyya alaatiinis deeggarsa nu godha kadhaa jedhu afaan nadhiisaan jiru akka kootitti isinillee ana qofaa miti amma dirqama akka qabu hunda keessan jechuudha. Akka garee kan koo ICT'tti dubbadha. Ani yeroo baay'ee kan dubbadhu sababni isaa ijoollee dirqama itti kennee ajajuullee danda'a sa'aatii barbaadetti waan hojjetamuu qabu akka hojjechuu danda'an ajajuu danda'a waan ta'eef kanaaf isinillee dirqama kanarraa qoodamuu qabdanii dirqama qabu. Kan deeggarsaa haala san fakkaata. Isa viidiyoodha. Dhugaa dubbatuu fi kaaseen ture irrattis dhimmicha kana mana keessa fixuu qabna. Hayyoota qofa hirmaachisuu qabna. Sooshaal miidiyaa gadi baasuu qabnu ilaalcha jedhu na keessa ture. Jalqabuma yeroo piroojeektii hirmaachifnu. Sababni isaa piroojeektiin kun piroojeektii bara 2016 xumurarra hayyamameeti. Baajata ramadee dhaabbanni Googiliidha. Baajata guddaa ramadee gareen ijoollee keenyaa deemanii Googilii irraa baajata fudhatanii badaniiru waan ta'eef ijoolleen keenya piroojeektii istaak ta'e bara kana 2021 kaafne jechuudha. Dhaabbaticha waan beekuuf afaan kana gannuu dhiisa afaan kun nuuf haa gadhiifamu jedheen bara 2021 deebinee innisheet goone jechuudha. Piroojeektii baajanni itti nyaatamee dhumeedha waan ta'eef jechuudha. Piroojeektii baajanni itti nyaatamee dhume kana har'allee hawaasa keenyaan rakkina kana keessa jirra kana nu qarqaaraa jecha yoo jennu saalfataa dubbanna jechuudha. Sababni isaa warri duraanii waan balleessee fi wanta xurii keessa kaa'ee biraa darbeeru jira jecha. Warra Awurooppaa irraa Ameerikaa irraa fi Awustiraaliyaa irraa warri bahaniiti nama muraasatu kana godhe. Kanaafuu amma nuti komii namaati odoo hin taane waan dandeenyu gochuutti xiyyeeffachuudha waan ta'eef waan dandeenyu godhaati. Kadhaallee yoo taate kadhataa yoo as keessa qaamni aangoo qabuuf qaamni nu deeggaruu danda'ullee jira taanaan yookiin abbaan qabeenyaa baajata wayii gannuu dhiisuu danda'ullee jira taanaan ijoollee kaardii dhabdee hojii dadhabartu jira jechuudha. Ijoollee kaardii amantanii dhiiftanii Ameerikaa irraa mallaqa kadhachaatiin nama ijoollee dhuunfaa kaardii guutartu jira jechuudha. Nama 3-4 jira ammallee as keessa kan dhaggeeffataa. Kanaafuu adeemsa dandeenyu waan dandeenyu haa goonu. Kana bifa sanii akka hubatamu barbaada. Inni itti aanu viidiyooti. Tiraansleeshinii hojjanneeti sooshaal miidiyaa irra gadi dhiisuu wanti gadi xiqqeessinee fi namni nuti kun hirmaachifnee xiqqooma beeksifnee hirmaachifnee iyyuu dogoggoraa fi hirarii haganaa fide waan ta'eef ogeessa baay'ee sooshaal miidiyaa irraa argachuu dhiisuu dandeenya waan ta'eef karaa keessaatiin hayyoota qindeessutu faayidaa qabaata malee sooshaal miidiyaa irra baafnaan harkaa qabnu tana irraa dhabna jechuudha. Kanaafuu barbaachisummaan hiikaa kenna. Amma fakkeenya yeroo darbe OMN beeksiseeti OMN gaafa qilleensa irra oolcheeti gaafa intarviyuu OMN naa godhu guyyaa torbaan tokkotti kuma 20 wayii irra ka turre hiikaa kana hanga 40 akka deemneef sababa san jechuudha.
xiyyeeffannaa kennamu waan qabu haasofni kana keessa ka'aa ture waan ta'eef. Saniifuu ammallee gara sooshaal miidiyaatiin osoo hin taane gara miidiyaatiin hayyoota waamuu hin dandeenyaa san ni goona. Kan biraa barbaachisummaan sooshaal miidiyaa irratti baay'ee promoot gochuudhaa xiqqoo mooraalii kanaaf nu harkaa dhabe. Maaliif hojii akkuma jirutti nama itti waamuu keenya immoo namni hedduu fedhii waan qabuuf googilii kan akka malee waan barbaaduuf har'uma itti duudeeti yeroo hanguma danda'u gumaacha akka ilma tokkootitti akka nama tokko saba kana keessaa baheeti gumaacha godheera haa ta'u malee dogoggoroonni caalattuu harkaa dabaluu danda'u sodaa jedhutu keessa ture. Adeemsa kana fakkaataa gaafii nama hedduutu qaba yeroo dheeraa fudhannu sultaan mee dubbadhu. Sultan hin dhagahamu sagalee kee muutii irraa kaas. Muutii irraa kaasii sagalee kee Sultan. Okay, amma dubbadhu. Tole, galatooma jechaa. Dhagamaare? Hin dhagahu. Sultan jedhama. Barsiisaa kompiitara saayinsiiti yuunivarsiitii Mattuurraa. Carraa kana argachuu keessaniif baay'ee galatoomaa jechaa. Ani gaafiis baay'ee qabaadhee otoo hin taane haalli adeemamaa jiru na gammachiiseera jechuun barbaada. Kan biraan wanti ani baay'ee kaasuu barbaadu waa'ee kapitaalaayzeeshinii yookaan kees seensitiviitii qubee guddaa fi xixiqqaa wal keessa maknee fayyadamnu sana yeroo baay'ee akka dogoggoratti ilaalaan turre akka nama karaa ICT yookaan IT irraa dhufetti dogoggora ta'uu isaa nan hubadha ture. Garuu tiraansileeshinii kanarratti dogoggoradha jedhee hubachaa turre ofii kootii dogoggora baay'ee raawwateera jechuudha. Fakkeenyaaf konfirmi gochaan ture qubee gurguddaa lafa hin barbaachifnetti galaa ture konfirmi gochaan ture jechuun correct yookaan akka incorrect bira darbaan turre wanti kun hammam dhiibbaa qaba kan jedhu ibsa dabalataa xiqqoo oduu nuuf kennite. Fakkeenyaaf iddoo tokko tokkotti qubeen jalqaba irratti guddachuu kan qabu dirqama yeroo ta'u jira. Yeroon immoo gidduu gidduuttis fakkeenyaaf afaan akka abbreviyeeshinii fa'aa kan afaan Oromootti kallattumaan achirraa dhufee seentensii keessa yoo gales kapitaalaayzeeshiniidhaan jalqabu fa'aa jiraachuu mala waan akkasii irratti xiqqoo ibsa dabalataa nuuf laatte jechuun barbaada. Baay'ee galatoomaa. Okay. Yaada bareeda hedduun keenya of taajjabna jedhee yaada namni hedduu amma waan baay'ee xiqqoo hubataa dhufe fakkaata. So mee agarsiisaa dubbata. Tole galatooma. Magarsaa Dastaan jedhama. Diillaa Yuunivarsiitii irraatii muummee saayinsii kompiitaraan barsiisa. Gaaffiin ani kaasuuf yaade gaaffii masila obboleessi keenya jalqabaa gaafatedha. Jalqaba irratti kan gaafate. Keessumaa yommuu jechoota kennaman yookaan himoota kennaman konfirmeeshinii kenninu yookaan immoo yommuu mirkaneessaa deemnu dogoggoroonni jiraachuu danda'u. Waanuma dogoggora ta'eef hundammoo yeroo hundumaa dogoggoradha jennee darbuu irra yeroo darbes parsanaalii telegiraamii kee irratti yaadatta yoo ta'e abdiisa siif ergeen ture. Fakkeenyaaf kan barreeffamee jiru tokko jecha pootaatoo jedhu boqqolloo jedhee kan hiikeeru jira ture. So wantoota akkasii fooyyessuudhaaf yookaan sirreessuudhaaf meetodiin jarri pilaatfoormii kanatti nuuf dabalanii sirreessaa deemnu osoo jiraatee bareedaa ta'a. Maaliif speedii ittiin tiraansileeshinii keenya guddisnullee ta'uu danda'a. Yeroo hundumaa dogoggora inkorreektii jechaa deemna yoo ta'e yoom korreektii ta'are dogoggora uumama deemna jechuudha. Malli ittiin sirreessaa deemnu yoo jiraate hinnuuf dabalaa deema jechuudha. Ittuma korreekshinii keenya dabalaa deema waan ta'eef jarri mala akkasii kan otoo biraan nu dabalanii sirreessaa otoo deemnee gaariidha jedhee yaada. Inni kabiraam akkuma jedhame namoota irratti dhimma godhatanii hojjetan adda baafame lafa jiran hundumaatti intarnaalii koominikeetii waliin godhamee wanta hojjetamu hojii waliif sheerii gochuu garee wayii jalatti fa'aa wal qoodame
gareen kun waan akkasii hojjetu, gareen kun waan akkasii hojjetu jedhamee akkuma hojii dhuunfaa yookaan akkuma na ilaallata jedhee dirqamatti fudhatee namni otoo hojjetee hin hojjenna taanaan bifa salphaatti lafa barbaanne gahuu dandeenya. Maaliif of kennuu qofa barbaachisa jechuudha. Mala arganne hundumaan metodoota jiran hundumaan carraa arganne hundumaatti fayyadamnee hojjechuu dandeenya waan ta'eef akkaataa itti waliin garee gareetiin hojii walii qoodanii hojjechuu danda'aman irratti illee otoo yaadni nuuf kenname bareedaadhaan jedhaa ulfaadha. Okay, thank you. Barsiisaa galatooma. Namoota hedduu nu keessa jira. Hayyoota yuunivarsiitii olaanoo hedduu jiru. Ogeeyyii afaanis akka jira argaa jira. Isa dogoggora sirreessuudha. Isa pirivileejii barbaachisaa gaafataa jirra. Akkuma isiniin jedhe gareeni piroojeektii kana itti gaafatamummaadhaan fudhatee silaa dhaabbata wajjin koontaktii qabaachuudhaaf hayyama argatee ture. Garee baajata fudhatee badisanii dhaabbaticha wajjin koontaktiin keenya gadi bu'aa ture. Haa ta'u garuu immoo dogoggoroota sirreessuudhaaf jechi nuti hima tokko keessatti jechi ani hiikuu fi hima tokko keessatti namni biraa hiiku siisteemaa wal dubbisa waan ta'eef bakka wal buusaa deemaa ni sirraa ko valideet yeroo godhamuu fi yeroo hiikamu jechuudha. Amma hangumti jirruuf nutumti mee xiyyeeffannee waan sirrii qubee irratti qubeessuu irratti xiyyeeffannoo kenninee guddeessaaf qubee xiqqaa irratti xiyyeeffannoo kenninee akkasuma yoo mirkaneessinuuf yoo hiiknu xiyyeeffannaa kenninu malee amma feesbuukiin jijjiirama akkamii akka agarsiisaa jiru feesbuukiin illee adeemsa kanaa hiikamaa ture jechuudha yoo yaadatan ta'e jijjiirama salphatti ilaalamuu hin dandeenye agarsiisaa jira jecha feesbuukiin amma sadarkaa paarsentii dhibbatti illee jennee ofitti amannee dubbatuu dandeenyu irra jira waan ta'eef kanaafuu carraan nuti qabnu carraawwan jiran kana sirnaan itti fayyadamuu akka irraa eegama dogoggora haala saniini isa gareedha garee ijaaruuf dura kaappabil wal gochuun barbaachisaa hubannoon har'a walii kennee salphaa miti inni itti aanu immoo hayyoota yuunivarsiitii qindaa'anii hayyoonni hedduu nu eegaa jirantu jira anatu hojii biraatiif qabamee silaa beellamni keenya kaleessa farda ture dhiyootti isaan argadha garee barreessitoota Oromooillee beellama waliin qabna qaama mootummaallee beellama waliin qabna garee qindaa'ee qabna garee kana isiniif hojii akka hojjetan dirqama kenninaa yaada jedhu jira hayyoonni dhufaa jiru jechaadha amma namni hedduu motiveet ta'aa jira so haala akkasiitiin deemnaa garee achi booda walii raabsineeti haala itti fooyyessinu irratti xiyyeeffachuu dandeenya hiikaa irratti xiyyeeffatu immoo qabna jechuu eenyu namni harka baasaa Abdurrahman buutii irraa kaasee galan. Asitti teenyeetu haasa'uu hin taane qabna. Waan haasa'aa jirru kana sagalee isaatiin haalli itti warra kaawwanii fiduu dandeenyullee hin jiraata ta'a. Anyways Abdurrahman mee daf dhagahamu sagalee kee muutii irraa gaafta. Yeeshi galatoomna. Naani duraan dursee wanti jechuu barbaadu isinii namoota akka nuti dirqama Oromummaa kanaa baanu karaa kanaa warra nu bantan siinan gafeetu fi fakkaattota keetiinis baay'ee galatoomaa jedha. Jabaadhaallee kana ol isinirra eenyallee jechuun barbaada. Kanatti aansee quba hin qabin as qofa quba hin qabin walumaan walitti gaafatamummaan quufan jirtu. Innaa kanarraa kaanee amma namoonni tokko tokko ka baay'ee taphatantu jira amma as keessatti warruma hiikaa kanarratti hirmaatan keessatti baay'ee kan taphatan kan qoosantu jira fakkeenya tokko isin kaase jecha laak jedhu carraa Oromoo jedhee akkas tapha irratti jechuudha. Wanti kun wanna guddaadha wanna silaa itti nama baay'ee nama dhukkubsuu qabu kanatti warra taphatantu jira. Warra akkanaa kanas bilis wanna itti nu kennaadha. Lammaffatti immoo xiqqoo yaanni ani kaasuu barbaade hiikaa irratti akkuma jette nama qonnoo hirmaannoo hiikaa 2,243,600 kana keessa hiikkaan gara 45,000 bichaadha yoo laallee jira. Isarratti amma akkuma kana baay'ee duubatti hafaa jirra. Kaanuma irra deebinee vaalidee gochaa jirra waan ta'eef isarratti bifa kamiin akka keessaa baanu
irratti osoo hojjanne yookaan akkatti gaafii wayii gaafadhee ture Facebook irratti yoo yaadattee jiraatte Abdiisaan kalees akka tiim liiderii wayiitiin gurmeessinee wal jalatti odoo namnummaan muraasni orrummaan garee kanaa jechuudha quba ofiitti qabne irra guddinaan odoo hiikaa kanarratti bobbaane waan jedhu qaba. Galatooma baay'ee waa isullee hin barbaanne. Yaada bareeda. Zubeer. Zubeeri Khayriti balasa keenya Abdiisaa Baancaa jira. Bakka guyyaa har'aa kana takki immoo nadargaa jirtanii miti maakiin kiyyaallee gadhiisee jira. Namni hundinuu ija qaba. Ija keessatti Oromoon ija keessaa namoota akka keetii kabaratan kana qaba. Bu'aa ba'ii takki immoo xaarii kee rabbiin si garsiisuudhaaf baga gammadde siin jedha uummata Oromoo duratti uummata Oromootiif ati ija yaani ani irra ibsatuudha deemu jechuun yeroo duraati liivii keessanillee seenuu fi akkaan sitti gammadaa jirra akkaan jechuun sillee hordofaa jirra waan eegalte kana horiiyyuu beeki yeroo jechuun biyyatti horii tiisinaan amma biyya namaa jira yeroo horii tiisinu horii maayyuu horii ija qabuutu takki immoo horii mataa qabuutu horii alaagalaan jedhan akka biyya teenyatti jedhu. Si qabaatu keetuuf jechuun akkasitti namoota hayyuutu illee hedduu qabna hayyuu garaatii fi hayyuu baraatii fi hayyuu uummataallee wal keessa jira. Ati isaan keessaa jechuun hayyuu qaroo uummanni Oromoo qabu keessaa waan itti dalagaa jirtu kanatti baay'ee siin gammadaa jirra jabaadhu. Gara itti deemamutti immoo jechuun akkuma warri na dura haasa'e anillee reefu seenaa jira. Haasa'etti ittiin nu deemaadha. Waan gaarii hojjettan jechuu barbaade galatooma. Wanti hafuu hin qabne namni jedhu jira. Waan hafuu hin qabne namni jedhu yoo jiraate hin keessummeessinaa. Bahuu kennaan dura daqiiqaa tokko fayyadamnee eenyummaa keessan ogummaa keessan iddoo jirtanii fi itti gaafatamummaa har'a fudhattanii asii baatan daqiiqaa tokko keessa dubbataati wal geggeessinaa jechuudha. Wal barullee qabna waan ta'eef namni kan waliin wal baruuf waliin jiraatu alagaa qofa duultaan yoo walii hojjetellee walii dhiyeenyillee as keessallee dhufa. So yaada alaanaa ergameedha. Kanaafuu eenyu eessarraayi ogummaan keessan maali yeroo itti aanutti hojii kana itti gaafatamummaa maaltu akkasii irraa eegamu yoo kaapitaala kan gadi nu roobsitanillee kaapitaala qofa namni ani hojjedhu kaapitaala isin gadi roobsa jedhillee nuti fudhannaa jechuudha. So carraa isiniif dabarsa. Eenyurraa kana akkuma iskirii akka jalqabarraa Muhammad Tamamirraa kaanu ana biratti iskiriinii yarreen jiru yeroo tokko ani sun dhufadhe innagaama sagalee ol qabu innagaama xiqqoo sagaleen keessan gadi bu'aa ammoo innagaama miti ni dhaga'ama. Moogessa Saffaan jedhama. Immoo Jorraa siivil injinaariingiidhaan hin bahe Amburraa, Yuunivarsiitii Amburraa. Immoo Jorraa jechuudha Moogessa Saffaa Hundeen jedhama. Baay'ee galatooma. Itti fufaa. Walirraa fuudhaa. Dhaga'ama. Harka baasaa ba'ee Muhammad dubbadhu. Muhammad Tamaa. Tole galatooma garuu durallee yaada kennachuudhaaf harka baasaa ture carraan naan kennine. Ammaaf ka maqaa of ibsuu qofa na fakkaate carraan. Bifa wayii dubbadhu jechuudha fi takku gabaabsi yeroo Tole ayyaani maqaan kiyya Muhammad Tamaa jedhama kan jiraadhu immoo biyya keessa miti biyya Dubaay garuu waan kana jalqabarraa isin hordofaa ture jechuudha. Anis kana jara kaawwan as keessatti beekuu baadhulles immoo bara 2015 akka bara faranjoota ol beekna turre garee waatsaappii hiitee keessatti waa'ee afaanii akkaataa qubee itti barraa'uu fi akkaataa jechitti jedhamu hordofsiisaa turte. Achirraa jalqabee si beeka jechuudha. Mootu waa'ee kanallee fakkeenyaaf yeroo hedduu feesbuukii kee jalatti illee in argaa agartee telegiraama illee waan kana mootu nama muraasatu xiyyeeffannaa itti kenne fakkeenyaaf ammasuma keessa yoo ilaaltu ruumii kana keessa nama 20 qofaa jira. Wanni kun Oromoo yoo dubbatamu nama miliyoona 60 jedhama. Itti gaafatamummaa kana of keessaa itti qabu namni hundi itti gaafatamummaa qaba. Wanni kun maaliif xiyyeeffannaa sirriitti dhabee jira.
kanuma ta'ee na biraatu jarraa kenna galatuma. Zubeer. Ani Zubeer Hussein jedhama. Amma kan hin jiraadhu biyya Suudi Arabiyaatiin jira. Dhalata Arsiiti. Sillee akkuma jechuun mokos barataa Takkimoo Yuunivarsiitii Amboorraa jeessan. Si akka gaariitti jechuun egaa bara gara miidiyaa kanatti 2015 irraa akka gaarii hordofaa jira namoonni biroon beekuu dhabuun mala. Wal barumsaaf kana na fakkaatti jechuun gama birootii yoo yaadanaa qabaatte atillee yaadanaa ibsi. Ulfaatu galatoomii Girma. Ani Girmaa jedhama hojjetaa hospitaala Gobbaati. Yuunivarsiitii Badalaa Gochoo Gobbaa. Hojjetaa ogeessa fayyaati sadarkaa maastarsiiti. Tiraansileeshinii kana ilmaatti jalqabe waggaa darbeedha. Waggaa darbee barumsa irra Gondar ture akka isaa gidduutti abdii sabaan poosti godhee argee jalqabe. Egaa amma xiqqoo baay'ee hirmaachuu baadhu. Qophi sadii kas ga'eera. Yaatuun baay'ee hirmaana xiqqoodha. Gada akka parsantiitti jira yoo rakkoon qabu itti gaafatamummaaf jechuun amma 1,500 osoo hirmaanne parsantii tokkoon jira dhaalu baay'ee xiqqoodha. Parsantii 0.5 agasii. Kanaaf lakkoofsa ilaallee akka waan baay'ee hirmaannetti akka hin dagamne baay'ee ganaa dubbatti hafneerra osoo baay'ee hirmaanneen jira. Kanuma galatooma. Inni fixaan barbaada. Harka yoo baaftanii illee naa ta'a. Akeessa gochuudhaas waggaanii. Tole galatoomaa ani akkuma maqaa argitan Waggaariin jedhama. Yuunivarsiitii Walaayittaa irraan barsiisaa Paabrikeelzii irraan barsiisaa. Tiraansileeshinii kana keessatti hirmaachuu kan akka yeroo ta'e tokko F5 irratti intarviyu gootee turteeti. Sababni isaa irraa ka'ee qaama ta'e yaalaan turanis. Akkuma kana akkuma inni si kan barbaadumaa inni miidiyaa irratti yeroo ta'e darbanii yaada kaa'uus gaariidha. Nama dabala beektota dabala kan jedhu irraati. Kana fakkaata yaada ni qabu. Inni bittaan galatoomuu ulfaatu. Baay'ee Magarsaa. Okay, tole galatooma. Magarsaan nama biraa jira. Magarsaan nama jira. Magarsaan lammii. Shaakooti hin dhaga'amini. Magarsaa lamminaan jedhanii kanan jiru Haramayaa Yuunivarsiitiiti. School of Nursing keessan barsiisaa. Yaa'u hagammaatti hirmaannaa xiqqoo amma ta'e hirmaan dhichuuf illee ulfaataa ta'u. Yaa'u gara fuulduraatti garuu keessattuu fayyaa wajjin waan wal qabatanii fi kaanillee amma ta'e kontribiishinii kennuudhaa fi fedhii tan qaba. Nu biraadhaa hundi keessanillee. Asumarraa cimtuu galatooma Wobii. Guddaa galatoomaa. Ayyee guddaa galatoomaa jechuun barbaada abdii keessaa carraa kana hin dhaga'ama. Egaa xiqqoo neetworkiin rakkisaadha. Yoo hin dhaga'ama ta'e. Ayyee wabiin jedhama wabii kabbadaa barkeessaan jedhama. An barsiisaa tiyaatiraati akkasumallee barreessaadha. Dhiyoo kan kitaaba Irbooricha jiru eebbisiisee uummata biraan gaheetiin jira. Egaa dhiyoodha akka carraa ta'e carraa kana yeroon argadhee beeksismaatii feesbuukii irratti beeksisnee argeen hirmaachuu jalqabe. Mana hirmaachaa jira. Jima. Sagalee muutii irra kaasa. Baay'ee dhaga'amaam. Tole, Jimaana Dhugaan jedhama. Yuunivarsiitii Jimmaatti kolleejjii qonnaa fi fayyaa beelladaa barsiisaadha. Sagantumti waan inni hordofaa tureef inni seenee ogummaadhaan naannoo kanatti ni yaaddu. Garuu xiyyeeffannoon afaanichi barbaaduu fi namni kamiyyuu waan danda'u gumaachuu waan danda'uu fi ogummaan dirqama miti jechumaaf.
galatoomii hundinuu akkasuma godhaarraa ogeessa ilaallataa jiru. Wanti namatti tolu immoo warra baay'ee warra sadarkaa olaanaa kanatti as guuteedha. Mee shaggituu dubbatu. Ayyo ulfaataa isinis. Xumuranne? Xumuranne? Ay xumuradheera isin hordofaan ture waan ta'eef xumuradheera. Shaggituu dubbadhu mee sagaleen warra kaanii dhaga'amaa jiru jiru. Mirga keenya dhorkattan nuun jettu yookiin ammoo dhuftan. Dubbadhu. Okay, jirtu fakkaatti milkeessaa. Ayyee galatooma. Dhaga'ama? Dhaga'ama. Milkeessaan jedhama. Yuunivarsiitii Amboo IT irraan baradhaa jira maastarsi. Anillee reefuun itti dabalamee gara fuulduraatti si wajjin hojjechuuf qopheeffachuun barbaada. Bareeda. Joo. Joo. Okay. Shango. Okay. Okay, dhaga'amami? Okay, maqaan kiyya Shangoo Kibrii Daa'ud jedhama. Dhalataa magaalaa Dodolaati. Amma boruma dhiyoo biyyaa bayaasee Minisotaa jiraadha. Sochima abdii isaanii sooshaal miidiyaa irra godhu arge waan jaaladhee fi asin dura hirmaadheen beeku. Amma booda irra hirmaachuudhaaf sa'aatii daqiiqaa muraasa argadhetti irra hirmaatu barbaada. Hojii boonsa hojjetaa jirtanii jabaadhaa isiniin jedha. Yaadaanis isin bira jirra. Translation illee hagam dandeenyeen amma booda itti hirmaatuudhaaf qophiidha garuu asin dura hirmaadheen beeku. Galatooma. Gammachuu. Gammachuu Tasfaayin jedhama. Sagaleen kee jiru. Nagaamu. Gammachuu Tasfaayin jedhama. Eebbifamaa bara 2021 fi kompiitara saayinsiin baradhee Buraayyuun jiraadha. Okay. Namni dubbatame eenyu hafee? Infinix. Mootii irraa kaasaa? Nama fakkaata. Okay, shaggituu dhufteerti mee nu eeggadhaan shaggituu dubbadhume. Thank you. Carraa kana naa kennu keessaniif shaggituu yookiin shaggooyyee jedhama. Waan kanallee guddoo hin beeku miidiyaa irratti waa'ee afaan keenyaa argeetuman jennaan hinaafa qabuu fi dharraa qaburraan kan ka'e waa'ee fooloosi godha ture. So hedduu dhugamaanuu gammachuu qaba. Akkasuma immoo afaan keenyaan haasa'uu uftaanee jiraachuun akkasumallee cincaa hedduu kafaltee waan kana gochuu keetiif warroonni ani hin beeknellee hedduu jiranii kasii faana jiran ta'uu danda'a hin beeku. Garuu ammoo hedduu gammadee hedduu natti tolee miidiyaa irrattis haasa'ee hin beeku yeroo jalqabaati baay'ee galatoomaa. Hinaafa qaba akkasuma afaan kiyyaa yoo akkas guddatu yoo afaan kiyyaa hinnaa namni barreessu waan tokko tokko keessaa gasa dhugumaan hedduu na gaddisiisamaaf jennaan. I don't know why garuu akkas na fakkaata. Thank you. Jabaadhaa itti fufaa. An ka jiraadhu Calgary Canada jiraadha. Galatooma hundi keessanuu. Ulfaadhu namoota baay'ee immoo fiduu qabda. Gara keessan kana akkuma hanqina qabna argitee nama 20 wayii keessa nama asii qofa jira. Jabaadhu qahee kan kee immoo fudhattee mana galtee irra hojjechuun bareedaa walumaan hojjenna jechuudha. Infinix itti fufu. Sagalee keessan qabame. Sagalee keessan. Okay. Earphone keessan sochoosaa natti fakkaate sochoosaa.
Rakkoo ilfooniiti jedhana fakkaata. Mee ilfoonii keessan sirreessaatii isinitti deebi'a. Shagasii barsiisa maleessaa. Okay. Dhaga'ama abdii. Nagaamatti. Okay, galatooma. Tokko wanta nani jechuu barbaadu jalqabarraa namoonni ammas keessatti obboloonni haasaa turanii ani muummee kanarraa fagoodha yookiin immoo saayinsii afaanii irraatti fagoo waan ta'eef waan akkas akkasii jedhanii sababa kaasanii kan akka kootiitti akka dhuunfaa kootti fudhatama akka hin qabneetti allakkaa maaliif yaadattoo ta'e rabbi lubbuu isaa maaru maayidiyaa miidhmuudee OMN fi OBS irratti gaaffiin inni interviewdii ta'ee waa'ee afaanii kaasaa ture yaadattu yoo ta'e beeku yoo yaadattan ta'e yookaan argine yoo ta'e illee otoo YouTube irraatii namoonni hordofan yookaan fedha qaban hordofanii natti tolanii dhugaa dubbachuu fi gahee maayidiyaa miidhmuudee dhaloota kana keessatti hojjete namni kamiyyuu hin hojjenne jedhee yaada. Garuu albuun akkasii otoo seeraan itti hin fayyadamin nu jalaa darbuu isaa baay'ee na gaddisiisa dhugaa dubbachuudhaaf. Kanaafuu maal jedhe jecha naga kana dubbate keessaatti jecha ammaatti shookii na godhee jiru. Hamma namni hankooti jedhee afaan kooti natu beeka jedhee dhufee ana harkaa fudhatutti ani hojii dhimma afaan Oromoo hojjechuudhaa hin dhiisne. Har'ayyuu taanaan hojjechaa hin jira. Ammas immoo dhufee namni na harkaa fuudhee anaan laallata yoo jedhe immoo kootu gooftaa koo jedheen taa'e ol ka'ee teessisee kennaa fi gaheessa. Garuu hagasitti ani hin taa'u dhimma kooti na laallata waan ta'eef nan hojjedha jedheetu waan baay'ee dubbachaa ture. Dhuguma otoo hordofanii namoonni hedduun achirraati waan baay'ee baranna jedhee yaada. OBS irratti OMN irrattis tarmii lamaan san irratti dubbateera. Kana fakkaata jalqaba irratti akkuma dubbadhe Magarsaa Destaa Yuunivarsiitii Dillaarraa muummee saayinsii kompiitaraa barsiisaa jira. Kana duras 2016 gara dhumaati ture ani barnoota maastersii bira hindii deemee kananii waa'ee Google Translation afaan Oromoo kana dhaga'ee sanumaa jalqabe baay'ee waan natti toleef keessatti hirmaachaa dhaggeeffachaa hordofaan ture. Gara dhiyoo kana immoo Feesbuukii afaan Oromootti jijjiiruudhaan namoota muraasallee akka isaan jijjiirratanii waan akkasii hojjetan irratti waan tokko taasisaa hiriyootaa waliin gahaa ture waan ta'eef kana fakkaata namni hundumtuu gahee kooti hojii kooti jedhee akkuma dhimma mataasaa hojjetu yoo hin hojjenne lafa kamiin iyyuu gahuu hin dandeenyu. Nam tokko namni lamti qofti boo'ee iyyee itti dadhabeedhaa fi furmaata fiduu waan hin dandeenyeef alagaan dhufee nuun hojjetu yoo danda'e alagaan isa nuti hojjenne iyyuu balleessuuf booressuuf tiraansileeshinootuma kanallee balleessuuf wantoota garaagaraa yaada waan ta'eef nuti immoo kan keenyadha jennee keessatti yoo hirmaanne wayyuu bu'aan qabu waan ta'eef kabiraayyuu affeeruudha malee anaan nan laallatu garuu nan hordofa jechuun jechuudha. Haga dandeenye yaalla amma dandeenye hordofna amma dandeenye hin dhamaan dhimmina haga dadhabne immoo inni itti dhaanu dhaloonni har'a tokko yoo jenne bor lama jedha mooraalii kaaniifis ta'a deemna waan ta'eef mooraaliidhaan haa hojjennu jedhaan fadha. Eeyyan xumureera. Okay. Infinix dubbadhaame sagaleen keessa seenaa. Dubbadhaame. Ayyee. Sagalee keessatti bu'aa nama guddaadha. Dhaamsa guddaa nu dabarsuu barbaadaa jiru. Saniif qalbiin garas na deddeebite. I don't know. Keessan ilfoonitu rakkoo qabana fakkaate tole mee namni biraa namni dubbatin namni dubbachuu barbaadu jira keessuuf. Ayyee. Araarsoo. Mootii irraa kaasa. Araarsoo. Assalamu alaikum. Salaam. Jalabdisa baay'ee galatoomaati gartee nama baratellee miti garuu hojii keessan hordofaa ture. Inni dhaga'amami? Dhaga'amaa jira. Hojii keessan gartee waan isinitti jirtan yeroo dheertuuf gartee hordofaatiin ture san mannatti tole malee gartee waa barumsallee qabaadhee miti.
isinuma jajjabeessuuf gartee wanni kun hunduun afaan kennaa gartee eenyummaan kenna hunduun nama laallata malee gartee nama biraan laallatu. Warri gartee dandeettii gartee barumsaa qabu hunduu silaa odoo irratti hirmaatee gaarii natti fakkaata. Isinuma jajjabeessuu fi galatoomaa gartee jazaan keessan gartee rabbi biraa argattanii jajjabaadhaa isiniin jechumaaf. Ulfinna irraa. Hayya fixadha. Abdurrahman. Galatooma. Ani dhugaa dubbachuuf hin dhaga'amami. Dhiyeenyuma kana gaafa ati FIB irratti gaafiif deebii dhiyaatte baay'ee gammadee keessaan si dubbisee yoo yaadattee dhufe baay'ee irratti tole gaafsan dhaga'e akkasumaan seene amma akkaawuntii 3-4 akkasirra jira akkasuma akkuma na jalaa kun kompiitara na didu kaan jijjiiraa ima hirmaadha jechuudha sanii ma faayyootti jira. Ani muummee fayyaa beeyladaatiin Baardaar Yuunivarsiitii irraa eebbifame. Amma Inistituutii Eegumsa Fayyaa Beeylada Biyyaalessaa Bishooftuu hojjedha. Kanuma jechuudha. Galatoomaa namni hafee yoo jiraate kaatamuuf mee yaalame sagaleen keessa jiru sirriisaa. Phoenix yaalame. Sagalee keessa iirfoonii rakkoo qabanatti fakkaate. Marii keenya yeroo itti fufuu fi asitti haa gabaabsinu jabaadhaa itti gaafatamummaa kana fudhadhaa hiriyoota keessan itti affeeraa waan dandeettan godhaa filiis qulqullina irratti xiyyeeffadhaa. Hawaasni keenya hojiin kun gaafa gadi bahee arge waan ittiin nutti gammadu ta'uu qaba. Hojii haganatti dadhabne kana waan qulqullina qabu gadi baasuu qabna. Jabaadhaa galatoomaa har'aaf nu haa gahu. Yoo danda'e viidiyoo kana isiniin maxxansaa hundaafuu fayyaa nagaa wajjin bakka jirtanitti turtii gaarii isiniin jenneera.